Wanniidha. Wallaahi uf jibba, ani uf jibba gaafa dhiira hin qabne, gaafa dhiirri na bira hin jirre ani dhiqachuun na dabbaraa siin jedha wallaahi torbaan didiqqa torbaan sanbata xiqqaaf sanbata guddaa kana. Wallaahi hin beeku Guyyaan maaliif. si bira dhufti duraan. Dhiirti si bira dhufti duraan. Gaafa dhiirri lakki sanuma isuma tokkicha yoo ta'e malee nama biraatiin wal hin argu, kanuma na fuudhu heduu kana malee. Ani dhiira takka Si bira ni bulaa inni? Bulu garuu gaafa sargii godhamu ka'ee gaafa sargii Wayina sira hojii keenya addaati. Torbaan 2 fi torbaan tokko hafe, torbaan 2 fi qixxe hafe amma aruuzni keenya ga'ee ga'e atillee achi dhiichisi malee guyyaa san Nasrallee Biiftulleen isinillee itti Bulaa, qophaa viidiyoo. Si bira wayii bula. Si bira wayii bula. Hin Si bira wayii bula gurbaan. Wayi hin dhuftu, himaa hin bulle takkaa na Duba bira ajaa bulee hin beeku. Akkamis si beeka ajaa. Duba ajaa akkamis si beeka. Yoo si Hojii waa laalu na beektaa yoo si suuqii enna. afuuffate malee. Suuqii ennaa miti ree saniifuu na bira dhadhaabata, harkaa wal qabataa deemna miti ree na hulata gaa itti ajaa. Afaanumaan waafi itti jennaan gaafa itti ajaa harka wal qabannee magaalaa keessa taa'ee deemuu ennaame. Gaafa natti as jedheetiin natti jigefaa akkana assalaamu alee akkam nagayaa fayyaa naan jedhee akkana miti jedhee mormi jala ol ulatame mormuma san tuka ajaa mormuma san. Simaga waati maaliif duutee galte ka mormi si ajaa'uuf raama asin tala bareedduu tana. Inni kanne kaa biiftu iyyeen. Torbaan dhiqanneet. Torbaan Torbaan hin dhiqanneet. dhiqanne. Torbaan Yoo tokko muluu torbaan hin hin dhiqan. dhiqatin yaa galicha dirqama. Dirqama miti, amma inni yoo an qaamni kiyya takkaa itti ajaa'in beeku, amma har'aan tan ammoo takkaan na jibbaa usii jedha osoo na ulate. Irraa kee dhiisu ishee. Yaa bas hin dhiisin. Jaalala sirra beekamoo. Jaalala sirra beekamoo isaa sirra beekarama. Inni ana dura ka sirriitti na jaalatu isa in jarjaralli baay'ee isan na jaalata. Ani garuu anis deebi'ee inni na jaalate jaalalli tiyyallee akkuma isaatitti jaalatamuu eegalte. Jaalalti tun akkam si goggooti? Jaalata akkam beeytame? Akkamitti akkas jaalatu beeyta? Jaalala isaa. Ani akkittiin beeku maaliif yoo jette itti wajjin teennee maal jennee gaafa inni buna shaayii na obaasee gaafa inni reesturaanii mana nyaataa mana biddeenaa faana geessu fa'a jaalalti tiyya deemtee eda'amtii miti, aniin tun bakka deebi'ee hamilee natti ta'a. Waan inni naa ta'aa jiru kana niin arga, akka inni waan guddaa naa godhaa jiruun arga. Akkuma inni cadhiseetiin mallaqa kee na mallaqa keetiin na gargaari takkaa jedhee hin beeku jechuudha. Mucaan kun waa'ee mallaqaatu na gaafatee hin beeku. Mallaqa naaf kenna malee an dirqiidhaan kennaaf iyyuu siin jedha. Mallaqa garaa na nyaata iyyuu barnaa iyyuu hin gaafatu, mallaquma isaatiin waa hundaa godha. Beekumaa fi malee anillee garuu dhiirri nama fuutu ofumaa namaa godhuu feeti, mallaquma ofiitiin godhuu feeti. Akka aadaa keenyatti illee akkasuma miree aadaa shari'aa musliimaa. Maal shaayii fi dhuga garuu shaayii fi biddeenni guddaan beekama. Maaliif yoo jette Ati waan san caaluu sii godhuu qaba raamaatiin tala qashtii tanaa bara. Ee wallahi akka aadaa keenya, akka aadaa muslimaatitti jechuudha. Inni aadaa muslimaa keessaa hin baane. Shari'aa maan bakka waa hundaa godhee manatti guuru jira. Beeyta akkatti meeshaa walirra qarqarbee jira. Meeshaa hidhu jira. Akkuma harreetitti, akkuma waan harreetti fe'anii. Meeshaa marre fe'an tokko bitu jira. Oromoodha inni? Baale. Meeshaa harree fe'anii. Akka meeshaa aadaa keenyaa wayitii durba ittiin fuudhan jechuu harreetti fe'atanii fidanii. Harreen hin jirtu, haramaa biyya alaa jirtaati laa ilaa. Akkas fakkaata, asitti makiinadhaan fe'amee dhufeera beekta. Maal faa bitee mee natti himi takka takka. Icciitiin bayaa keessan siimo Nasraa. Keessaa naa siimtu kaa Nasraa maal taate? Meeshuma manaati gabaa meeshaa manaaf barbaadu. Qaama kee dhagee waan hin siimu. Rama waan hin siimu. Singing godhin takka jai. Takka jai. Ish. Ish. Ni dhageessaa? Takka Dhaggeeffatu habiibti gorsa. niin dhageessa. Qaama kee hin garsiisin, lama jai. Hayyee. Lama. Footoo qaamni kan keessimuu mul'atutti hin ergin, sadii. Sadii. Qaama kan kee akkas qaqqabatutti hin dhiisin, afur. Afur. Hayyee. Hanganumaan siima, waan biraa waan takka siin irraa if qaaleessi. Itti booni, hayyee, itti boona osoo hin taane akka jaalattutti himi. Garuu waan shamarran irraa dhorkaa, waan shari'aa keenya irraa dhorkaa takka illee wajjin hin godhin. Si jaalataa miti, maaliifii fi kophee ofirraa baasee miilaan lafa hin deemne. Ani akkam ture takkaan si gorsa, hayyee, ati maqaa shamarraniitiin, hayyee. Ishi, obboleettii Dhugumaan koo, si ishi, galatu. si jaalataa miti. Dhugumaan fudhadha. Wallaahi bareeda, waan Dhaggeeffadhu. bareeda malee. Yaa, itti booni. Itti booni osoo hin ta'in akka jaalattu ibsiif, qaama kee jabeeffadhu. Hayyee. Qaama kee qofarraa qabadhu, dhugaa rabbiin sitti hima. Amma ani maaliif waan akkas si gaafadhee fi qoosaa si hin gaafanne yookaan afaan si dogongorsiisuuf miti. Wanti ani si gorsu isaanuma. Sababni isaatis maqaa shamarran qabda, maqaa shamarranii waliin qabna, wanni ati goote nullee nan qattu. Kanaaf abbaan fedhe jaalala si gaafate, nama karaa sirrii warra keessan irraa nikaa godhatee si fuudhu hin didiini. Nama farshoo dhugu hin heerumin. Dhaggeeffadhu. Nama hashiisha dhuguu hin heerumin, dhaggeeffadhu. Astaghfirullah, hin heerumnu. Si gorsuma, nama drug maarree drug afu akkanatti xuuxu sanis hin heerumin. Hayyee. Shira. Ishi. Bakka Hayyee. Haganumarraan si himaan. Akkas. Obboleettii galatoom. Biyya faranjii kana. Bakka aruusa kee dhufnee si wallisna shi raama. Wallahi osoo biiftuun tun dhufte, wallahi aruuza kiyyattiin barbaade. An nama Oromoo gaarii si fi Farhaan Suulee fi kanneen kana malee kanneen ani sirri jaaladhullee hin jiru. Umar Suleeman silaa biyya kana jira, garuu silaa biiftuun odoo dandeessee dhufte, wallahi asin nu qophoofte, yoosuu nu simatani. Bakka Nasraa naa viizaa naa Concertii goonaaf. tiniin dhufa. Nasraa. Concertii goonaaf. Maal jetta, lubbu? Concertii goonaaf. Nasrallee ni dhufti, wajjin koottaa. Okay. Ijoolleen Oromootu mana kiyya kana osuma tap tap godhuu dhabuudhaaf mana kana akka namni keessaa yaa'uu fi akkana live jiru akka namni hin agarree kanumaan na gargaaran ijoolleen Oromoo. Tap tap. Galatooma. Wanti isin yeroo hunda na gargaartan manni kiyya kun akka gatti akka live fi akka namni hin agarre irratti na gargaaruu keessan jabina keessan mul'isa bakka. Lakki, tap tap godhaa malee seeran. Tap tapii godhuun. 15,000 galchaaf himee ammayyuu. Tap tapii godhuun. Si dhungate jalaa siquun qabdu nan jedhan guyyaa aruusa. Yoo asillee si dhungate asuma jala qabatta, yoo asis si dhungate dhima jala qabatta nan jedhan. Hin beeku ani. Akkam mee, akkam? Dogongora sitti himan, dhugaa rabbi, mee akkam si jaadhu? Yoo hidhillee si dhungate dhima wajjin dhungatta. Yoo inni as si dhungate asuma akkana gad jetta. Garuu inni narra dheerata kaa. Narra ol dheerata. Ani akkana wanni kophee Kophee kaakoo bitadhu, kophee kaakoo. Ee, narra ol tara xiqqoo, akka abbaan abdii mucayoo sana ofii gaditti ilaalaa dhaga. Ati guyyaa aruusa keetii makeupiin dibatta? Naa diban malee. Ani adiidha, ati adiidha naan jette ummaan tiyya, ati adiidha, baay'ee desiin dibnu naan jette. Mee uummata, copy link godha, copy link godha, copy link, share. Duruu adii dhalatte, xiqqishuma sitti diddiibna makeupii. Anis hin jaaladhu beektanii makeupii, dhugaan Akka itti wal dhungattan eessa baratan, raamaayyoo maa wal somne? Daa yoo inni na dhungate ani hin beeku akka itti wal dhungatan, garuu inni yoo na dhungate guyyaa sana akka hin saalfadha, na dhungatin jedheen, garuu ani hidhii na dhungatin jedheen, namni viidiyoo nu waraaba. Namni TikTok irratti nama hin dabarsine hin jiru. Hidhii na dhungatin jedheen. Hidhii jaalata inni, hidhii dhungoo jaalata jetta bara akkamiin godha hoyti inni dhungoo hidhii kana jaalatu akkamittiin beeka beektaani? Akka inni akkanuma fuuluma isaatirraa mul'ata. Kanaafuu ani akkanaan godhadha isa bira ga'e. Yeroo isa bira ga'e akka inni haraaraa godhate haraaraa qaba. Haraaraa dhungoo hidhii qaba. Kanaaf akkanattiin bira dhaqa wallahi akkanaan godhee bira Maal dhaqa. hafuura isaa jaa? Eh? Hafuura ajaa'ibu akka sirraa godhatte jaarsa keetii asi dhungatu. Ah, hidhii moo hidhii omma jaarsa kiyya ta'ullee bara ammaatti jaarsa hin taane kaa akkamitti na dhungata. Yeroo hundaa alatti illee na dhungatuu mala yoo akka tasaa dagattee na dhunga bar baabura keessattuu na dhungatee yeroo tokko otoo baabura keessa wajjin teen wallahi. Baabura keessa teennee wajjin otoo deemnu akkan nagga jedhe rabbii kiyya namni nu achi taa'a badee mucaan maanatti gad jedha kasaaraa rabbii kiyya jedhee rifadheeraa achi jedhe. Baabura keessa wayitii ol seennu bara hidhimatti nan jedhu seetaadha dhungatu ani mootu dafee akkana godhadhe wallaahi wabillaahi rabbi. Isa keessa dhungate. Na dhungate dhabe barii dhinganna jedhe namni nu achi taa'a uummata nama maali nama tokkoon sodaadhu jedheen. Nama tokko sodaadhu ati jaarteetii maaliif na diddaa naan jedhe aarimi. Guyyaan additi sun aare wallaahi maaliin godhanii ani hin qaanfadhaa bari hin qaanfadhaa namni yoon achi taa'e faranjoonni namni hunduu nama laalu ani dhungoo faranjii sanii miti ani shakumaan faranjiidha ishee ani Oromoodha Oromoo Baaleedha. Osoo ammatti jaarsa keessa iyyuu isaa shamarree hojii deemu agartu shamarree Oromoo hojii isaa deemu isaa hojii qamu isaa hojii yaani dhiiraami fataa jiru yoo garte kam gootu. Yaamadhee jira hiriyoota tiyya hiriyoota jaala hedduu qabadhee jira. Jaallawan tiyya warra na bira dhaabbataniin argitan guyyaa san yoo obboleessi kiyya viidiyoo naa waraabu taate viidiyoo san fuudheetiin namatti ergee namni wayii naa qanabbaru wadaa namni wayii muuziqaa bareedaa irra sii kennaa naan jedhanii muuziqaa tokko ani sii baasna yookaan yoo danda'ame immoo yoo kiraa fuudheetti itti siif dalaguu hin dandeenye immoo warri muuziqootaa jechuudha. Warri sirbitoota yoo duraan naa dalaguu fedhanii garuu kiraan hin ulfaata jedhanii sirba itti sii qaxxallee ediitii sii goonedha. Sirbarri si baasu yaal. Yoo dura akkas yaadanii garuu kiraan immoo ulfaata miree mallaqa barbaachisa. Kiraa muuziqaa kiraa fuudhu wanni muuziqaa ittiin taphatanii fi wanna manaan tolchanii decorationii wanna manatti laxxafatanii wanna duubarra taa'ullee warri artistoota san barbaada ka. Duuba sanitti laxxafatanii akkasitti taa'anii fataa jedhanii viidiyoo YouTube irra gadhiisanii eegas anatti erganii ani mootu osoo kan amma aruusi kiyyaan ga'e achi itti fayyadamuu danda'a booda. Yoo isaan achii dalaganii muuziqaa amma gannaan dhiisan keessan natti haasa'an amma bar garuu Muuziqaa afaan Oromoo moo afaan Ingiliffaa gaddifatu barbaadde? Rahmaa teenya boontu inni afaan Oromootiin si sirbinee gale dhugumaan istuudiyoo irra dhiisne. Mee nu sirbi mee nu sirbi mata duree isaa nu sirbi. Maqaan isaa ani maaliin jaaladha beektaa sila aruusa kiyyaaf bahe kan wanni hin jedhe tokkoon jaaladhe kan Saaphee Birhaanuu jedhu tokko saapheen beeytu kan ibsan magaallee bishaan haroo qilleensa kaachisa kan isaan. Isa san tutuyyuu naa sirbee ture keessan na dubbisee waan naan jedhe nan didinii dubbii tiyyaa nan didinii dubbii tiyyaa ka sargii sii sirbu akkana ni feetaa nan jedhe nan didinii dubbii tiyyaa mallee yakkinii garaa kiyyaa an barbaadee aan si dhabee garam jirtaa rahmatiyyaa tiriri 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 tiriri. Raama mira keessa nu galchite nutu. Raamaatu hin qopheessine sirba artistiidha meeti. Anis bar sirba gadi dhiisee jira garuu sirritti sagaleen isinitti hin dhaga'amu osoo Guyyaa hin qopheessine. Akkam jaa? Sirba babbareedaa kanaan baasee gadhiise garuu istuudiyoo kiyyaan baase malee kanama kasinaa qulqullina Nama qabu mata duree isaa mata duree isaa. qulqullinaan hin baasne isinitti hin dhagayamu yoo baneellee nan didinii dubbettiyya nallee akka Ejjenne bar kee. Kiyyamoo bar kanuma sirba anillee kanuma akkanaa kanin kiyyamoo kiyya gadhiifame ka hin beeku ani Mee yaada. akkam jaa mata duree isaa nu jedhi. Wallahi yaadadhu har'a yaada keessa oole yaadadhu. Yoo itti Mee jaarsa kee muuziqaa akkam affeertame yommuu waliin dhuftan. Jaarsa kiyya faarsamu. Jaarsa kee muuziqaa akkam affeerte yommuu waliin dhuftan. Hin faarsine hin baasne takkaa faarsee hin beeku jaarsa kiyya maqaa isaa hin baasne. Maqaa isaa akkam jettee? Hin baasneef iyyuu jedhe ani sirbuma takka isaan baasne garuu akkatti taa'een maan weellisa garuu gadi hin dhiisu akkanaan jedha. Jaalallee. Keetan hin barbaadu. Ani hirriiba dhabe. Afaan Ingiliffaatiin baasiif qamaal afaan Oromootiin baasuun qaalii jaarsa afaan Ingiliffaa malee hin beekume. I love you so much. I don't know what are you happy of. Wanni isin dhaabii karaatti hin murrin dhaggeeffachaa jirra. Gaarii kibra. This is not a good, wallahi. Ani gudi guditti jiru. Bareedatti sirbutti jiru qoyqa. Ay. I love you sirbi, I love you. Akkana jennu. That is our wedding. We are you going to when you are I going to love you. Yaa qabri. Astaghfirullah. Raama dhugaatii meeqaa diraamaa godhaa jirra. Shayxaana, shayxaana. Afaan Oromootti nu hiiki garama. Afaan Oromoo wayya. Ani si ana afaan Oromoo sannaa wayya boo afaan Ingiliishiitiin mana gaafattame. Ani si jaaladha yaa lubbuu kiyya, guyyaa guyyaa keenya haa badhaafamu uumaa. Wayyaa rabbii. Ulamtee si raama jedhu gaariis. Guyyaa guyyaa keenya haa badhaafamu uumaan. Guyyaan guyyaa keenya haa badhaafamu uumaan. Baanee duruu asii kennee, duruu asii kennee. Raama mira keessaa galu. Asii kennee. Aziz mira keessaa galu. Kennee. Sirba kana sirbaachisuu deema. Nan bu'een oole mira kawwatachuun dadhabe mira keessaa ba'e mootummaa dhume. Miskiin akka kiyyaa kana homaa jaaddee miti. Ayyee, dhiisi, dhiisi. Sagalee kana muuziqaa jaalaa tokko naa wallisu beenis. Qorra kana itti obsa. Jaalallee keessan hin barbaadu. Ani hirriba dhabee osoo si haa. Jaalala onnee koo ana boojjite. Du'a rabbii, rabbii, du'a rabbii wayyaa, ayyaayyaay. Du'a rabbii malee hawaasii hin qaraatu. Yaa raamayyee biyya ta'ee guyyuu yaadu. An hirriba dhabee osoo si yaadu. Onneen too jaalalaaf ana boojjite. Du'a rabbii wayyee, ayyayya. Du'a rabbii malee hawaayisi qaraatu. Wallahi haqa kee jira ammayyee haqa qabda. Garaan bojoon na yaadu. Boo'icha jiri moo sirba jirtii jedhan. Boo'icha hunda boo'icha fuun ta'u. Situ taa'ee wallisee barsiisa ol kaatee wallisuu qabda beekte. Situ taa'ee wallise. Dhaabbadhee maal weellisaree? Adiin tunun aruzittiidha. Aruzittiin dhadhaabatuun jagjag jechuun qabdu. Taa'e, taa'e, taa'e. Ati ol hin keenaa dara. Borceen kee waan garaa qabdu fakkaatti, taa'e dha ammayyee gisuma akka teessu bareedda. Ni fokkatti, ni fokkatti mushurraa yoo dhadhaabatte. Gaafa sargii qofa dhaabatti mushurraan. Dhaabiin ishee sirraa bareeda. Ati muddamaatiin jiran jenne aruuza kiyya seenuuf qophiirra jira. Wayyaa amma fixaan isin haasaa kana galgala irratti jalqabdan jiran isaatii halkan keessa nuttu bariite bara. Wayyaa haroosni keessa inuma tuusa. Nuttu bareedeedha. Jaalatama jaalatamtu, dubbadhu, dubbadhu. Sargiin barka ajaa'ibaati kaadhii si ka Sargi amma. jirraa mana jaallattu maali?